Tokko keessatti jaarsa umriin isaa waggaa 75 tokkotu ture. Guyyaa tokko dhukkubsatee gara mana yaalaa deemee sa'aatii 24 erga oksijiinii fudhatee booda manni yaalaa $500 isa gaafate. Kana booda jaarsi naasu guddaadhaan gar malee gaddee booyuu eegale. Doktorichis yeroo jaarsa kana argu yaala isaaf waan kafalu waan dhabe isatti fakkaate maaliif boossaa waan kafaltu hin qabdu jedhee isa gaafate. Jaarsichis akkas jedhee deebiseefi yoo barbaadde hammumaa siif kafaluu nan danda'a. Ana garuu kan na boochise waggaa 75 guutuu qilleensa tolaa itti fayyadamaa ture. Amma garuu sa'aatii 24 keessatti $500 na kafalchiisuu keetiif baay'een gadde. Osoo rabbiin kiyya qilleensa ani waggaa 75 guutuu fudhataa ture hundumaaf kan na kafalchiisu ta'e waggaa 75 guutuu maalan kaffala ture jedheeni imimmaan lakku yaase. Argitee gumaacha rabbiin keessiif godhe. Ammas kana beektee rabbii kee bakka jirtutti bakka deemteetti uumaa kee waan si gumaache yaadataa galateeffadhu. Egaa hordoftoota